Waan dubbii jabeessaa fiddee dubbii isaa galchu takkaa ibsu hanga inni dubbii keessa argee waan ati deemtuuf sirraa beekutti akkuma rabbiin hoggaa aadam uumu'uu ka'e malaayika'aan mariyatee waan malaayikan quban qabne isaanii odeysee aadam takka nabi aadam dachii mooyuu haqa godhatuu isaan garsiisee akkasitti waan duraan je'anirraa deebi'an lammaffaa namni waa mooyuu haqa godhatu takkaa namaan deemuu haqa godhatu nama waa hunda beeku isumaatu wahayyuttuu durfama ammallee wahayyuu keessatti isumaatu guddina yookaa kabajaa haqa godhata Tanaaf Rabbiin malaayika'aan Aadam kabajaa je'ee isaan ajaje. Darsiin jaheeyso وإذ قلنا للملائكة يا إرجما يا محمد waan nuti hoggaa aadam beekumsaan malaayika irra caale malaayika an jenne dubbadhu takkaa odeessi wanni isaan hin jenne usjuduu li'aadama aadamiif sujuuda godha yookaa gajja'a isa kabaju'uuf jecha waan inni beekumsaan isinirra caale fasajaduu duuba malaayikonni hundi sujuuda takkaayuu sujuudde dubbii rabbii dhagayu'uuf jecha ammallee kabajaa aadam beekumsaan argate jaalatu'uu jecha illaa ibliis isa tokko kan ibliis je'amu malee kan akka je'anitti mataa malaayika'aa tayuu ture abaa wastakbara inni ibliis je'amu sun inni ibliis je'amu sun if guddisu'uuf jecha dubbii rabbii dhagayuu didee aadamiif sujuuduu oole malaayikaa jalaa hafe وكان من الكافرين أكست إبليس ور ربت كفره تيون إساء ملأته waan rabbiin aadamii kenne jibbu'uun waan rabbiin beekomsa isaatin dalage jaalatuu dhabu'uun وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة دوب آدمين سيفي جارتنتي جنة كان كيس تاء jenneen rabbiin aadam biyya irraa uumeti ammoo jaartii isaa hawwaa cinaacha isaa kan bita'arraa uumee isaan guddisu'uu jecha jannata keessa isaan lamaan qubsiise wakulaa minhaa ragadaa waan jannata keessa jiru bal'otti nyaadhaa je'een haysu shi'tumaa bakka feetanirraa waan feetan nyaadhaa namni isin dhoowwu hin jiru walaa taqrabaa haadhihi shajarata muka kanatti hin dhiyaatinaa malee midhaan isaa nyaatu'uun fatakuunaa min azzaalimiin yoo muka kanarraa nyaattan warra if miidharraa taatanii beekaa je'een mukni sun qamadii Takka cinab. فأزلهما الشيطان عنها. Duuba shayxaanni xilaanni Aadamii fi Hawwa'a heelaa godhee yookaa ababbalee muka Rabbiin irraa isaan dhoowwe sanitti isaan kaasee akka nyaatan isaan godhee jannatarraa isaan fageesse. فأخرجهما مما كانا فيه. Akkasitti Ibliis Aadamii fi Hawwaa qananii isaan jannatatti keessa jiran keessaa isaan baase. وقلنا اهبطوا. Hoggaasan Aadamii fi Hawwa'aa fi Ibliisin jannatarraa dachi'itti gabbu'aa jenneen. بعضكم لبعض عدو. Gariin keessan garii keessaniif kilaata takkaa'uu nyaaba. ولكم في الأرض مستقر. Teessumti keessan dachiidharraa. ومتاع إلى حين. Hanga jirtan waan qananiitaniin dachiidharratti argattanii. فتلقى آدم من ربه كلمات. Duuba nabi Aadam waan je'ee Rabbi araarfatu Rabbii isarraa argate. Jechi inni Rabbirraa argate kan Rabbiin isa barsiise, kan jecha saniin Rabbi kadhannaan Rabbiin araarameef: ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين jechu. Ma'naan isaa, yaa Rabbii keenya, nuti waan ati irraa nu dhoowwite nyaatu'uun if miine, jannataa if baafne. Yoo ati nuuf hin araaramin, rahmata nuun godhin, warra zalaalamii badirraa taanaa, nuuf araarami jechu. Duuba hoggaa nabi Aadam akkasitti Rabbi kadhatu, فتاب عليه. Rabbiin Aadamiif ni araarame. إنه هو التواب الرحيم. Rabbiin isa nama araara isarra barbaadeef akkaan araaramu, kan nama waa isarra barbaadeef kennu yookaa rahmata godhu. قلنا اهبطوا منها جميعا. Wanni Aadamii fi Hawwa'aa fi Ibliisin jenne, jannatarraa hundi keessan gama dachi'ii bu'aa, waan itti giddamtaniitu takkaa dirqamtaniitu jira. فإما يأتينكم مني هدى. Duuba yoo namni takkaa wanni karaa kiyya isin qajeelchu isinitti narraa isinitti dhufe, kan akka ambiyootaa yookaa kitaabaa, فمن تبع هداي, namni isinirraa waan ambiyoonni dhufeen qajeelloo tiyya jala deemee natti amane yookaa na dhugu oomse, takkaayuu warri karaa kiyya jaalate, فلا خوف عليهم, addunyaa irratti waan sodaatan hin qaban, ولا هم يحزنون, ammallee aakhiraatti hin yaaddawan, waan jaalatan hunda argatanii. والذين كفروا, ammoo warri isinirraa anaa fi ambiyoota kiyyatti kafare yookaan morome, وكذبوا بآياتنا, warri isinirraa waan ambiyoonni dhufeen kijibsiise, takka aayata Kiyya qeebaluu dide, ulaa'ika ashaabun naari, warri sun warra ibiddaati, jarri sun warra ibiddaati. Hum fiihaa khaaliduun, isaan ibidda keessaan bayan inis hin bu'an, isaan zalaalamii ibidduma keessa taa'aniiti gubatan. Darsi yaa banii Israa'iil, yaa ilmaan Israa'iil. Israa'iil maqaa Nabi Yacquubi, Nabi Yacquub ilma Nabi Ishaaq ilma Nabi Ibraahiimi, ma'naan isaa gabricha Rabbii jechu'u. اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم، waanin an isiniin qananiise takkaayuu isin badhaase yaadadhaa, galata naa galchaa. Rabbiin Yahudaa yookaa ilmaan Israa'iil waa heddu'uun qananiise. Sanirraa abbootii isaanii roorroo mootii Misraa Fir'aawnaa jalaa baasu, roorroo isaa jalaa baasu, ammas zamana Nabi Muhammad isaan dhaqqabsiisu. Rabbiin orma Yahudi'ii kanaan akki je'e: وأوفوا بعهدي، yaa ilmaan Israa'iil, anaa fi ergamaa kiyya Muhammaditti amana'a, baallama kiyya guutaa. أوف بعهدكم, an baallaman isinii seenen isiniif guutaa, baallaman isinii seene isiniifan guutaa, jannatan isin seensisaa. وإياي فارهبون, anuma sodaadhaa, nama biraatii miti, qixaaxa kiyya sodaadhaa yoo baallama kiyya guutuu baattan. وآمنوا بما أنزلت, qur'aanan ergamaa kiyya Muhammad irratti buusetti amanaa. مصدقا لما معكم, qur'aana waan isin beeytan kan Tawraat keessa jiru dhugu oomsu. Wanni isaan beekan kan qur'aanni dhufeen tokkummaa Rabbiiti, ammallee Rabbi biratti ilmaan namaa wal qixa tayu, ammallee milikata Nabi Muhammad kan Rabbiin Tawraat keessatti dubbatee ilmaan Israa'iil Yahudaa beeysisee, yoo ergamaan kiyya kan milikata kana qabu dhufe itti amanaa je'ee Rabbiin Nabi Muusa'aa fi Nabi Iisa'atti dhaame, akkuma ambiyoota biraatii dhaame. Tanaaf Nabi Muhammad Nabi Muusan odoo jiraate karaa kiyya malee karaa biraa hin qabu jedhe. ولا تكونوا أول كافر به. Yaa ilmaan Israa'iil, warra kitaaba qaburraa warra dura dursoo ergamaa kiyya Muhammadii fi qur'aanan isarratti buusetti kafare takkaa morome hin ta'ina. ولا تشتروا, ammas hin jirjiirratinaa yookaa hin bitatinaa, بآياتي, aayata kiyyaan, milikkata Nabi Muhammad kanan kitaaba keessan keessatti dubbadhe san hin bita, hin gurgurina. ثمنا قليلا, gatii xiqqo'otti hin jirjiirratina. Bakka Aayata kiyyaa addunyaa hin jirre tana hin fudhatinaa. Akkana jechuun hori'ii jecha milikkata nabi Muhammad hin jirjiirinaa jechu. Wa iyyaaya fattaquun, nama biraatii miti, anuma sodaadha'a, waan kana hin dalaginaa. Walaa talbisu alhaqqa bilbaaxil, dhugaa kijibatti hin makinaa. Waan dhuga'aa kan an Tawraat keessatti dubbadhe waan kijibaa kan isin itti idaatanitti hin makinaa. Dhugaa Rabbii kijiba keessanitti hin makinaa. Milikkata ergamaa kiyya Muhammad kan an dubbadhe jirjiirtanii waan kijibaa kan isin dubbattan Rabbiitu dubbate jettanii namatti hin fakkeessinaa. Wataktumu alhaqqa wa antum ta'lamuun, dhugaa hin dhoysinaa, akka inni dhugaa ta'e ni beeytanii, akka nabi Muhammad ergamaa Rabbii kan boodaa yookaa kan maayyi'ii ta'e kitaaba keessan keessatti dubbannee jirraa ni beeytanii hin dhoysina'aa, namaa himaa, ifiifis itti amanaa. Wa aqiimu salaa, salaata Rabbiin itti isin dirqe shanan salaataa yookaa dhaabaa guuta'a. Wa aatu zakaata, zakaa hori'ii kan mataa namaa baafadhaa. Warka'uu ma'a arraakiciin, warra salaatu wajji salaataa. Ma'anaan kanaa islaamayaa jechuu. Ata'muruuna annaasa bilbir, si isin waan gaarii dalagu'utti nama gorsitanii, watansawna anfusakum, lubbuu teeysan waan gaari'itti ajajuu takkaa gorsuu dhiiftan yookaa irraanfattan. Wa antum tatluuna alkitaaba, odoo kitaaba Tawraat qaraatanuu. Wanni Tawraat keessa jiru namni waan ifii hin dalaynetti nama gorsu dilii guddoo qaba jechu'u. Afalaa ta'qiluun, si isin ayliin qabdanii waan isin miidhu fi waan isinii tolu addaan hin beeytanii? Dubbiin tun namni deemtuuf kabiirotii Yahuda'aati kan gaafa nabi Muhammad ergame aalii isaanitiin nabi Muhammad ergamaa Rabbii kan dhuga'aa kan Rabbiin Tawraat keessatti itti amanaa je'ee nuu dhaame itti amanaa jettee gorsiti. Kabiirotiin aalii isaanii gorsan. Kan ammoo ifii isaanitii matummaan Yahuda'aa takkaa matummaa Yahudi'iitu nu dabra'aaf takkaa matummaa Yahudi'iiti dhabna'aaf itti amanuu dhiisan. Odoo inni ergamaa Rabbiitii itti amanuun nama hundarratti jiraa beekanuu, odoo namni ittin amanin qixaaxa guddaa mudataa beekanuu, duuba Rabbiin aayata tana buusee kabiirrotii Yahuda'aatiin wanni je'e: isin nabi Muhammaditti amanaa jettaniiti nama gorsitanii, maalif lubbuu teessan gorsuu irraanfattan? Odoo qixaaxa nama akkana dalagee kitaaba keessan keessatti agartanuu si isin aylii hin qabdanii? Haa tayuu aayanni tun odoo ulamaa'ii yahuda'aatii jettee kan buutellee taate, wanni hin dareemamne akka aayanni tun warra akka isaanii kan waan je'utti hin dalayne hunda qabattu. واستعينوا بالصبر، obsaan dalagaa irratti gargaarsifadhaa. Obsaan lubbuu teessan karaa haqarratti dhoowwaa. Obsaan gargaarsifadhaa, lubbuu teessan karaa hama'arraa dhoowwaa. Obsaan gargaarsifadhaa, balaa akka dhukkubaa tan akka hiyyumma'aa takka waan fedhan dhabu'uu mooyadhaa, takkaayuu injifadhaa. Sabriin yookaa obsi gosa sadii: waan gaari irratti obsuu, waan hamtu irraa obsuu, waan balaa ta'e hunda irratti obsuu. Wanni obsa nama barsiisu heddu'u, sanirraa tokko soomana. Tanaaf ulamaan gariin sabrii Rabbiin dubbate soomanaan fassaran takkaayuu hiikan. Wassalaati, ammallee salaatan gargaarsifadhaa. Namni salaata salaatu Rabbii isatti hoggaa mara hidha. Tanaaf salaata hunda keessatti "Yaa Rabbi, si malee nama biraa hin gabbaru yookaa hin dhibaan, ammallee si malee nama biraatin hin gargaarsifannu" je'an. Salaanni waan gargaarsa Rabbii bakka cinqamanitti dafee namaa fidu. Nabi Muhammad, nageenyi isarratti haa jiraatu, aadaa isaanirraa hoggaa wanni isaan yaachisu itti argamte gama salaatati fiigan. وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. Salaanni warra Rabbi sodaatu malee warra kaan itti ulfaata. Salaanni qalbii takkaan gara galanii salaatun namatti ulfaata, warra Rabbi sodaatu malee, warra Rabbii isaan uume kan isaan argee isaan dhagayu dura dhaabbatuu mi'eeffate malee. Jara kanaaf salaanni ni laafa. Maaliif? Dilii dhiisun waa hunda namaa laaffifti, akkuma diliin dilii harkiftu. Duuba nama salaatee soomanuuf ibaadan ni laafti, mi'aa isi illee ni argan. Warri Rabbi sodaatu kan salaanni ittin ulfaanne, الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم، isaan warra Rabbii isaanii boru ni garraa yaadu, jara akka waan Rabbii isaanii ijaan arganitti ibaadaa godhu. Maaliif? Wanni isaan yaadan Odoo ifille'ee ijaan arguu baatanii Rabbiin isaan argaa yaadan. Kanaaf isaan akka nama boru du'u kan Rabbii isaa argu'uu deemutti salaatan. Namni akkanatti salaatu akkumaan qalbii takkitti'iin salaata. Nabi Muhammad akki je'e: "Salli salaata muwaddi'." Ma'anaan kanaa hoggaa salaata hunda salaattu salaata nama dhaammatuu salaati. Salaatuma tanaatu irraanaa booda jechaa yaada'a salaat hoggaasan tolchitee salaatta. وأنهم إليه راجعون. Warri salaanni laafuf warra eega du'anii gara Rabbii isaanii deebi'uu yaadu, eega qabri'ii kaafamanii takkaayuu ka'anii akka galata dalagaa isaanii tan addunyaa irratti dalagan achitti argatan. Namni yaada akkanaa yaadu dalagaa hamtuu addunyaa tanarratti hin dalagu. Maaliif? Yoon hamtuu dalage ittin yakkamaadha beeka. Rabbiin waan dabarsine keessatti karaa addunyaa aakhiraati nu qajeelche. Maaliif? Dalagaan addunyaa aakhiraa wayti itti haajamti. Nama namaan deemee dalagaa nama dalaysiisutti haajamti. Sanumaa wajjin irratti sabbaruu yookaa obsu'utti haajamti. Rabbiin wanni itti nu gorse dalagaa addunyaa irratti salaata fi sabri'iin gargaarsifatu. Maaliif? Salaanni waytii qabdi. Ammas namaan deemaniiti yookaa nama jala deemaniiti dalagan wal kabaju'uu wajji. Duuba namni dhuga'aan salaata salaatu nama jala deemee takka imaama ta'ee namaan deemee akkaataa dalagaa takka akkaataa dalagaa biraa hunda isarraa barataa, dalagaan takkalleen isan dabartu duralle'een baddu. Ammoo sabriin Rabbiin itti nu gorse takkaayuu nu kaase akka waan irraa maaramne, akka waan irraa maaramne ta'e namni wallaale hin jiru. Kanaaf je'eeti Rabbiin sabri'ii fi salaatatti nu gorse. Duuba akkuma salaanni nama Rabbii je'ee hin salaanne irratti ulfaatu, dalagaan addunyaa nama gara'aan hin dalayne irratti ulfaatti. Duuba Rabbiin warra addunyaa aakhira'aaf qalbii gaari'iin dalagu nu haa godhu. يا بني إسرائيل، يا ilmaan يعقوب، اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم. Qananii an isinii fi abbootii teessaniin qananiise yaadadha'a, galata naa galcha. وأني فضلتكم على العالمين. Qananii sanirraa takka abbootii teessan ummata zamana isaanii jiru caalchisu, ambiyoota fi mootota isaanirraa godhuudhan. واتقوا يوما. Guyyaa qiyaama'aa sodaadhaa. Laa tajzii nafsun an nafsin shay'aa. Guyyaa isa keessa nam tokkolleen namarraa bakka dhaabbatuun dandeenye waa takka le'een kan ammallee waa takka nama godhuu hin dandeenye. Walaa yuqbalu minhaa shafaa'a. Guyyaa lubbuu namarraa araarri hin qeebalamne. Walaa yu'khadhu minhaa cadl. Guyyaa isa keessa hori'iin cinqii jalaa if baasun hin mijjooyne. Guyyaa yoo hori'iin if binna yookaa if baafna ja'an horiin namarraan fuudhamne. Adl jechuun waan lubbu'uun baasu'uu jecha kennan. Walaa hum yunsaruun. Guyyaa qiyaama'aa yookii boruu kan namni azaaba isaanirraa deebisu hin jirre. وإذ نجيناكم من آل فرعون. Yaa ilmaan Israa'iil, waan nuti isiniin qananiifne yaadadhaa. Sanirraa tokko balaa mootii Misraa Fir'aawna fi balaa warra isaa wajji jiruu jalaa isin baafne. Yasuumuunakum suu'al cadaab, kan cinqii hamtuu isin dhandhamsiisan. Yudabbixuuna abnaa'akum, kan dhiira teessan gogorra'an. Wayastahyuuna nisaa'akum, kan dhalaa teessan jiraachisan if gabbarsiisu'uu jecha. Wanni Fir'aawna dhiira Israa'iil kan dhalattu mara ajjeesee dhalaa isaanii jiraachisuuf warra faala laalutu takkaayuu raaga laalutu mootii Misraa Fir'aawnan ilma dhiiraa kan gosa Israa'iilirraa dhalatuutu mootummaa tee balleessaa je'aniin. Tanaaf dhiiruma dhalattu hunda ajjeesuu takka gorra'uu ture. وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. Balaa Fir'aawnaa jalaa isin baasun qananii Rabbii keessanii guddo'o. Yookaa ma'naan isaa balaan Fir'aawna isinitti buuse sun takka balaa Fir'aawna isinitti buuse san keessa mokkorrii Rabbii guddo'ootu jira jechuudha. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم. فرقنا jechuun addaan falaysine yookaa addaan murre jechu. Ma'naan kana, yaa ilmaan Israa'iil, ammas wanni yaadattan bahara nuti isinii jennee addaan murree karaa goggogaa gamaa gamni isaa bishaan bahar kan akka gaaraa ta'e goonee akka karaa saniin xilaata keessan kan isin faana jiru jalaa baataniif yaadadha. وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون، kan odoo isin gartanuu xilaata keessan Fir'auna fi cifraa isaa bahara takka bishaan bahara sanii nyaachifne. Eega isin karaa san dabartanii Fir'auna ashkara fudhatee isin fixu'uu isin jala bulu, kan hoggaa namni isinirraa boodaa karaa bahara saniin Karaa baharaa saniin gama ceyu kan Fir'aawna ashkaraa wajjiin bahara wal akkaa jiru. Bahara duraan adda murre walitti deebifnee akkasitti xilaata keessan baharri liqimse odoo isin laaltanii gartanuu. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة أمس والنيادة gaafa nabi Muusa'aaf qaaxaroo maqo'ootan hanga halkan 40 geessu qabne san booda kitaaba isaa kennu'uuf duuba maqoo sanii jecha nabi Muusan isin biraa deeme ثم اتخذتم العجل من بعده دوب إيغا إن اسم برا ديمي دبتش عبادا dibicha namichi tokko kan Muusaa Saamiri'ii je'amu meeta fi ziqiyarraa tolche wa antum zaalimuun kan badii guddoo dalaydan waan uumameen rabbi je'uudhan summa cafawnaa cankum duuba eegasanii dilii san isinii araaramne isin dhiifama nurra barbaannan min ba'di dhaalika eeguma akkasitti balleessitanii la'allakum tashkuruun wanni kana hunda dalayneef wanni kana hunda gooneef akka galata naa galchitani'iifi وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان Ammas yaa ilmaan Israa'iil wanni yaadattan gaafa kitaaba Towraat kan Furqaan je'amu nabi Muusaa takkaayuu nabii keessan Muusaa irratti buufnee isin qananiif Furqaana jechuun kan waan gaari'ii fi waan hamtuu addaan baasu jechu la'allakum tahtaduun wanni kitaaba san irratti buufnes akka waan isa waan isa keessa jirutti dalaydanii qajeeltaniidha وإذ قال موسى لقومه أمس waan nabi Muusan ummata isaatin je'e dubbadhaa yookaa yaadadhaa yaa qawmi innakum zalamtum anfusakum biittikhaadhikum alcijla wanni isaanin je'e wanni nabi Muusan ummata isaatin je'e yaa ummata kiyya isin dilooytanii lubbuu teessan miitan sababaa dibicha namichi saamirii je'amu tolche ibaadu'uutin takkaa gabbaru'uutin fatuubuu ilaa baari'ikum gara waaqa isin uumee deebi'aadhaa araara barbaaddadhaa araara kadhadhaa baari'ukum jechuun kan isin uume jechuu faqtuluu anfusakum lubbuu teessan ajjeesaa yookaa lubbuu teessan leenjisa'a akka waan gaarii malee waan hamtuu hin dalayne godhaa ذلكم خير لكم عند بارئكم santu rabbii isin uume biratti isiniif caala fataaba alaykum duuba isiniif araara innahu huwa attawwaabu rahiim rabbiin nama araara irra barbaadeef akkaan araaram inni kan waa kennee nama qananiis yookaa rahmata namaa godhu وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك أمس يا إلمان إسرائيل والنيابة جتا نبي موسى أن ست أمن يوكا سنقب أوم سنجتا حتى نرى الله جهرة Hanga waaqa ijaan laallee garrutti. فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. دوبا بخكان إسنت بوتي إسني أرجو ثمتا تكايو جدوتا. ثم بعثناكم من بعد موتكم، eega duutanii isin jiraachifne, isin kaafne. لعلكم تشكرون، akka galata nuu galchitaniif. وظللنا عليكم الغمام، ammas eega isin kaafne gaaddisa duumessaati isin gubbaa qabne, akka aduun isin hin miine'eef. وأنزلنا عليكم المن، duuba achitti mannii isiniif buufne. Manniin waa mi'aayati kan ganama baala mukaa fi baala mishinga'aa fa'a irratti bu'u, kan dayma adii takkaa waan nuti dayma mishinga'aa jennuun fakkaatu. والسلوى، ammallee salwaa isiniif buufne. Salwaan shimbirroo. Duuba Rabbiin shimbirroo gagabbattu'uu fi waan mi'aayaa isiniif dhangalaase. كلوا من طيبات ما رزقناكم، duuba waan isinii kennine kana nyaadhaa isiniin jenne. وما ظلمونا، ilmaan Israa'iil kan akkatti waa hunda gooneef sun waan nuti gooneef moromuudhan nummiine. ولكن كانوا أنفسهم يظلمون، haa tayuu waan nuti isaanii goone moromuudhan ifuma miidhan malee nummiine. Maaliif? Moromaan isaanii tun qixaaxa isaanitti fiddi. Darsii. وإذ قلنا، yaa ilmaan Israa'iil, waan gaafa dur abbootii teessaniin jenne yaadadhaa. Wanni Rabbiin isaanin je'e eega gammoojjii Siina'aa keessaa bayanii: ادخلوا هذه القرية، ganda kana seenaa, kan Beyt al-Maqdis je'amu yookaa Ariihaa je'amu. فكلوا منها، ganda sanirraa waan Rabbiin isinii hire nyaadhaa. حيث شئتم رغدا، bal otti bakka feetanii. وادخلوا الباب سجدا، hoggaa hulaa yookaa balbala ganda sanii seentan mataa qaqqabadhaadhaa seenaa, takkaa mataa qaqqabata'aa seenaa. وقولوا حطة، hoggaa seentan wanni jettan: yaa Rabbi, wanni sirra barbaannu حطة. حطة jechuun dilii nurraa buusu, nu araaramu jechu. نغفر لكم خطاياكم، dilii teessan isinii araaramna yoo isin waan itti isin gorsine dalaydan. وسنزيد المحسنين، ammoo warra isinirraa waan gaarii dalaguu heddummeesseef galata yookaa sawaaba idaanaf. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم، duuba isaanirraa warri dili'ii waan Rabbiin itti isaan gorse dhiisete, dhiisaniiti waan biraa dalagan. Waan Rabbiin je'aa je'een dhiisaniiti waan biraa je'an. Waan Rabbiin dalagaa je'een dhiisaniiti waan biraa dalagan. Kan Rabbiin hoggaa hula'aan seentan gajja'aadhaa seenaa, gajja'aadhaa seenaa je'eeni, huddu'uun takkaayuu taa'aadhan lafarra sorroyfata'aa seenan. Ammas kan Rabbiin Hoggaa seentan hixxatun je'aa je'eeni qishna'aa jecha yookaa waan Rabbiin itti isaan gorse xiqqeessu'uu jecha hinxatun je'an hinxatun je'an bakka hixxatun je'an hinxatun je'an hinxatun jechuun qamadii jechu. فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء دوب هقاتني ور دلايتنتي عذاب سمئي بوفني بما كانوا يفسقون سببا إسان دبي ربي أغيو ددني خرع بيانيف جت رجزا جتون عذاب يوكا dhukkuba akka dhukkuba dhanne'eeti. Duuba Rabbiin waan san isaanitti buuseti saa'aa takka keessatti namni 70,000 isaanirraa dhume. وإذ استسقى موسى لقومه أمس waan nuti abbootii teessaniif goonirraa wanni yaadattan gaafa abboonni keessan gammoojjii Siina'aa keessatti gammoojjii Siina'aa keessa seenanii waan dhugan dhabanii duuba nabi Muusa'aan bishaan dhugaati'ii Rabbirra nuu barbaadi je'anii Rabbirra isaaniif barbaannan فقلنا اضرب بعصاك الحجر nabi Muusa'aan dhagaasan ulee teessanaan ulee teetin dhawi jennee itti qajeelchine. Dhagaan Rabbiin dhawi je'een sun dhagaa xiqqaa hanga mataa namaa gayu tokko kan gaaf tokko odoo nabi Muusan huccuu yookaa wayaa isaa isarra kaayatee qaama yookaa nafa dhiqatutti jiruu huccuudhan nabi Muusaa duraa ce'ee duuba nabi Muusan jala ce'ee irraa buufate. Dhagaasan Rabbiin ulee teetin dhawu nabi Muusa'aan jennaan dhawee فانفجرت منه 12 عينا duuba dhagaa sanirraa ijji bishaanii 12 maddite takkaayuu burqite. Wanni ijji bishaanii 12 irraa burqiteef gosa Israa'iilitu gaafa san 12. قد علم كل أناس مشربهم duuba gosti hundi ija bishaanii adda addaan qabattee namuu bakka irraa dhugu beeke kan wasana yookaa daangaa walitti hin dabarre. كلوا واشربوا من رزق الله duuba wanni isaanin jenne shimbirro'oo fi dayma isinii buufne nyaadha'a, bishaan isinii baafne dhuga'a. ولا تعثوا في الأرض مفسدين hamtuu dalaydanii dachiin balleeysinaa. تعثوا jechuun hin balleeysinaa jechu. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد yaa ilmaan Israa'iil waan abbootin teessan nabi Muusa'aan jette yaadadha. Wanni isiin takkaa isaan je'aniin waan nyaatarraa gosa takkittii qofarratti hin obsinu. Akkana jechuun isaanii manni'ii fi Salwaa yookaa foon shimbirro'ooti fi dayma qofaan jiraatuu hin dandeenyu jechu. Fad'u lanaa rabbak tanaaf jecha rabbii kee nuu kadhu yukhrij lanaa mimmaa tunbitu al-ardu akka waan nyaannu kan dachiin magarsitu gammoojjii siina'aa keessatti nuu magarsi nuu kadhu min baqolihaa waan magra tahe kan akka raafu'uu waqissaa'ihaa kan akka dubba'aa yookaa baaqila'aa wafuumihaa kan akka qullubbi'ii yookaa qamadi'ii wacadasihaa missiri'ii wabasalihaa shunkurti'ii faa akka nuu magarsu rabbii kee nuu kadhadhu je'aniin qaala jennaanin nabi muusan wanni isaanin je'e atastabdiluuna si fudhatuu barbaaddanii alladii huwa adnaa waan darree takkaayuu waan irra gadii takka irraa gadii fudhatuu barbaaddanii billadii huwa khayr waan irra caalu dhiiftanii yookaa waan gaarii dhiiftanii ma'naan isaa ilmaan israa'iil foon shimbirro'ooti fi dayma rabbiin isaanii buuse aminfatuu dhiisaniiti waan akka goommanaati fi shunkurti'ii kan fooni fi daymaa gadii barbaadan duuba nabi muusan waan barbaaddan kanarraa deebi'aa je'eeti isaan gorse haa tayu irraa deebi'uu didan hoggaasan nabi muusan akka waan barbaadan takkaa barbaaddan gammoojjii homaan baafne keessatti rabbiin isaanii magarsu rabbi kadhatee akka isaanin je'e ihbiquu misra gammoojjii tanarraa ganda tokko yookaa mandara tokko jaara'a jaaradha'a qubadha فإن لكم ما سألتم mandara san keessatti waan barbaaddan ni argattanii je'een وضربت عليهم الذلة ربين xiqqeenya ilmaan Israa'iilirra kaaye takka xiqqeenyatu isaanirra kaayan wal maskana ammallee bolola addunyaa yookaa hiyyummaa qalbi'ii tan odoo duroomanille'ee irraa hin deemne isaanirra kaaye وباءوا بغضب من الله قرم يهودئين سن dallansuu rabbiitin galatan baa'uu jechuun deebi'an jechuu dhaalika wanni waan san isaanitti buufneef takka isaanitti argamteef wanni rabbiin xiqqeenya fi hiyyummaa qalbi'ii takka dallansuu isaa isaanirra kaayeef bi'annahum kaanuu yakfuruuna bi'aayaatillah sababaa isaan aayata rabbii kitaaba rabbitti kafaraniifi sababaa waan rabbiin isaanitti fide moromaniif ويقتلون النبيين بغير الحق Ormi Yahuuda'aa sun ambiyoota Rabbii karaa malee yookaa haqa male'etti ajjeesan kan akka ergamaa Rabbii Zakariyya'aa fi ilma isaa ergamaa Rabbii Yahyaadha. Dhaalika wanni yahudan kana dalaydeef bimaa casaw isaantu warra rabbitti balleeyse wa kaanuu yactaduun isaan warra karaa rabbirraa baye tanaaf waan hamtuu san dalagan إلا الذين آمنوا ور أنبيوت ربت أمني والذين هادوا أرم يهودا كان نبي موسى أمني والنصارى أرم نبي عيسى أمني كان كرسانا تكايو نصارى والصابئين ور صابئا جأموا كان يهودا في نصارى الراتيا جرس هندن من آمن بالله نمن إسان الرا إيغا نبي محمد إرقمي ربي أمني نبي محمد نقومتي واليوم الآخر كان قيا يا مآتك عيوب برد أمني galanni waan gaarii dalagatanii isaanif taa'a rabbii isaanii bira kan waa takka duraan banne walaa khawfun calayhim isaan sodaa hin qaban kamtu uutu nutti dhufa je'anii hin sodaatan walaa hum yaxzanuun ammallee wanni isaan yaachisu hin jiru waan kana dalaguu oollee sawaaba sawaabni nu duraa dabre je'anii hin yaaddawan waan fedhan hunda argatanii darsiin kurneessa. وإذ أخذنا ميثاقكم قاف أبوتي تيسنرا أكوان توراة dhufeenitti dalagan baallama fuune yaadadha yaa ilmaan Israa'el. ورفعنا فوقكم الطور كان اسم دبيتين يتقيو دنان gaara xuur je'amu buqqifnee isin gubbaa qabnee khuduu maa aataynaakum biquwwa wanni isiniin jenne waan isinii kennine kana jabeessa'a qabadha'a fudhaa wadkuruu maa fiih waan isa keessa jiru yaadadha'a itti dalaga la'allakum tattaquun akka jaalala rabbiiti fi sodaa isaa argattani'iif jenneen duuba gaaratu nurra kufaa takka jigaa soda'aaf waan isiniin jenne qeebaltanii summa tawallaytum min ba'di dhaalik eeguma qeebaltanii baallama san diidanii waan qeebaltanirraa garagaltan فلولا فضل الله عليكم ورحمته odoo rabbiin tola isiniin fedhee har'arratti isin deebisuu baate takkaayuu qixaaxa isinirraa booda'aansuu baate lakuntum min alkhaasiriin silaa warra badirraa taatan ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت يا إلمان إسرائيل إسن warra isinirraa guyyaa sabti'ii rabbitti balleesse yookaa dilaaye quba qabdan yookii beeytanii jirtan isaan warra guyyaa sabti'ii qurxummii hin al'oolinaa jenneeni duuba didanii al'oolan فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين دوبا جرسنين جلديس تيا جنة أباري رحمة الرا فقيسني جلديستي Gara galanii guyyaa 3 booda dhuman. Khaasi'iin jechuun fagaatan jechuu. Fajacalnaahaa nakaalan, duuba qixaaxa san nama biraatif nama biraatif gorsa goone. Limaa bayna yadayhaa wamaa khalfahaa, warra gaafa san jiruu fi warra eegasii dhufulle'eef. Wa maw'izatan lilmuttaqiin, keessattuu warra Rabbi sodaatuf gorsa goone. وإذ قال موسى لقومه، waan nabi Muusan ummata isaatin je'e dubbadha. Gaaf tokko orma nabi Muusa irraa namni ajjeefamee nama ajjeese wallaallan, akka Rabbiin nama ajjeese isaanii mul'isu nabi Muusa'aan Rabbi nuu kadhu je'aniin. Duuba nabi Muusan Rabbi kadhatee argatee wanni isaanin je'e: "Inna Allaha ya'murukum an tadhbahuu baqara." Rabbiin loon tokko qalu'utti isin ajaja, yoo namni nama san ajjeese haa mul'atuu feetan je'een. Qaaluu atattakhidunaa huzwaa? Akkana jennaanin wanni nabi Muusa'aan je'an: si nutti taphattaa yookaa nama itti taphatan nu gootaa je'aniin. Qaala a'uudhu billaahi an akuuna min aljaahiliin jennaanin nabi Muusan wanni je'een: warra waan beyne san namatti taphatu tay'urraan Rabbitti maganfadha. Wanni nabi Muusan kanarraa maganfateef nama waa hin beynetu waan hin jirre dubbatee namatti taphata'aaf. Ambiyoonni waan kanarraa fago. Duuba jarri kun nabi Muusan muratuu garraan, qaalu du'u lanaa rabbaka yubayyin lanaa maahii. Wanni je'aniin akka Rabbiin loon qalaa nuun je'e umrii isaa nuu ibsu Rabbii kee nuu gaafadhu je'aniin. Qaala innahu yaquulu innahaa baqaratun laa faarid jennaanin nabi Muusan wanni isaanin je'e: Rabbiin wanni isiniin je'u loon sun yookaa saani sun dullachaa miti, walaa bikr, joollelle'ee miti, cawaanun bayna dhaalik, isiin jiddu jireeysa. Fafacaluu maa tu'maruun, dubbii dhiisa'aa waan Rabbiin itti isin ajaje dalagaa, sa'attii qalaa. Qaalu ud'u lanaa rabbaka yubayyin lanaa maa lawnuhaa jennaan ammas wanni je'aniin: mee Rabbii kee nuu kadhu yookaa nuu gaafadhu akka bifa waan qalluu nuu himu. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها jennaan nabi Muusan wanni isaanin je'e: wanni Rabbiin isiniin je'u saani sun daalacha akkaan daalachaati. Faaqi'un jechuun akkaan daalachaa jechu'u. Tasurru naadiriin, tan nama isii laalu gammachiiftu laalcha toluu keessa. Qaalu ud'u lanaa rabbaka yubayyin lanaa maa hiya. Ammas Wanni Nabi Muusa'aan je'an, mee Rabbii keenuu kadhu akka waan isiin taate nuu himu, tan waa dalaydu tay'uu fi tan waa hin dalayne tayuu nuu ibsu. إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. Horiin kun nutti wal fakkaate, yoo Rabbiin je'e nuuf galaa yookaa itti qajeellaa nuu himi je'aniin. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول. Jennaan Nabi Muusan wanni isaanin je'e, Rabbiin wanni isinin je'u, saani sun sa'a dalaga'aa gad hin jenne, tan hin dalayne jechu. تثير الأرض ولا تسقي الحرث, tan lafa hin qonne, tan isiidhan bishaan ooyiruutti hin waraabne. مسلمة, isiin waan isii ir'isuu fi waa dalagaa takka waan dalagaa ta'erraa qulqullu. لا شية فيها, tan bifa takkittii malee bifa biraa hin qabne. قالوا الآن جئت بالحق. Jennaanin amma akka gaari'itti nuu ibsite je'anii, duuba horii akeekaa tana qabdu yookaan milikkata dubbanne qabu ka'anii barbaadanii, gurbaa tokko kan akkaan haadha isaatii qajeele biratti arganii, ziqiya gogaa isi'ii guutu'uun irraa bitanii, فذبحوها, duuba isii qalan. وما كادوا يفعلون, bakka dhabanii qal'urraa ooluu gayanitti argatanii qalan. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها, gaafa lubbuu namaa ajjeeftanii nama ajjeeserratti wal dhabdan, kan sa'a qalaa isiniin je'ee qaltan yaadadha. والله مخرج ما كنتم تكتمون, Rabbiin waan isin dhoysitan mul'isu'uuf jiraataa karaa waan qaltanii saniin. فقلنا اضربوه ببعضها, duuba garii waan qaltaniitin nama ajjeefame san dhawaa jennee, arraba waan qaltanii saniin isa dhooytanii, lubbuun nama sanitti deebitee jiraatee, abaluu fi abaluutu najjees je'ee himee, eegasii du'ee, akkasitti warri isa ajjeese mul'atee ajjeefame. كذلك يحيي الله الموتى, Rabbiin akkuma namicha san jiraachisetti nama du'e hunda jiraachisa. ويريكم آياته لعلكم تعقلون. Rabbiin waan saniin milikkata dandeeytii isaati isin agarsiisa, akka ayli'iin laaltanii Rabbiin lubbuu takkittii jiraachise lubbuu heddu'us jiraachisuu dandayaa beeytanii itti amantani'iif. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك. Duuba yaa Yahuudota Eega akkasitti milikata dandeeytii Rabbii nama tu'e jiraachisu'uu fi bahara addaan isinii muree karaa isinii godhu'uu fi waan biraa hedduu agartanii qalbiin teessan goggoydee haqa eehamuu didde. Fahiya kalhijaarati, qalbiin teessan goggoguu keessa akka dhaga'aati, aw ashaddu qaswa, inumaa dhaga'arra jabdu, dhaga'arra jabaati. وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار. مالف dhagaa garii lagooti'iitu keessaa burqa. وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء. أمو dhagaan gariin kan baqaqee bishaan keessaa maddu takkaayuu burquutu jira. وإن منها لما يهبط من خشية الله. Ammoo gariin dhaga'aa kan sodaa Rabbiitiif gaararraa ka'ee konkololaatutu jira. Ammoo qalbiin teessan, yaa Yahuudota, hin badaddu, hin laaftu, Rabbi hin sodaattu. وما الله بغافل عما تعملون. Yaa Yahuudota, Rabbiin waan isin dalaydan hin daganne, ammallee isin hin maarre yookaa isiniin araaramne, guyyaa keessaniin isin eega malee. Darsi أفتطمعون أن يؤمنوا لكم. Rabbiin Nabi Muhammadii fi ashaabota isaatin akki je'e: si isin ormi Yahuda'aa sun isin dhugoomsuu ni kajeeltanii? Akka isin Rabbitti amantanitti isaan Rabbitti amanuu ni kajeeltanii? وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله. Odoo tuutti isaanii takka jirtuu, tuutti sun waan Rabbiin Tawraat keessatti dubbate ni dhageessi, milikkata Nabi Muhammad kan Rabbiin Tawraat keessatti dubbate Tawraatitti buuse, ammas aayata nama jaartii fuudhee eegasii zinaa godhee takkaayuu sharmuuxummaa godhee ajjeesaa jettu kan Tawraat keessa jirtu, tuutti sun ni dhageessi, ammallee ni qaraati. ثم يحرفونه, duuba eeguma dhagayanii dubbii akka Rabbiin itti buuserraa jirjiiran. من بعد ما عقلوه, eeguma Rabbiitu buusee beekanii. وهم يعلمون, odoo beekanuu, odoo ajaja yookaa dubbii Rabbii kan Tawraat keessatti dubbate jirjiiruudhaan Rabbitti balleessinee beekanuu jirjiiran. Duuba odoo khabiirotiin Yahuda'aa tan akkana dubbii goof, tan akkatti dubbii Rabbii jirjiirtu jirtu, Yahudan islaamayuu kajeeltanii? Hin kajeelinaa jechuu. وإذا لقوا الذين آمنوا, منافقون يهودي كان أفان إسلاما كان جرعان كافرا, هقا ور dhuga'aan islaamay argan, قالوا آمنا, nuti Nabi Muhammaditti amanne, inni kanuma Rabbiin Tawraat keessatti itti amanaa nuun jedhe je'an. وإذا خلا بعضهم إلى بعض أمو ormi munaafiqaa hoggaa waliin kophaa tayan kan ormi dhuga'aan islaamaye wajji hin jirre qaaluu matootin munaafiqaa orma munaafiqaatin akki jettu atuhaddisuunahum bimaa fataha Allahu alaykum si waan Rabbiin tawraat keessatti isin beeysise orma islaamatti odeessitanii nabi Muhammad kanuma tawraat keessatti dubbatame jettanii liyuhaajjuukum bihi cinda rabbikum akka waan isinirraa dhagayaniin guyyaa boruu takkaayuu qiyaama'aa isinratti ta'aniif jecha jarri kun beeka'aafi kafare je'anii mee maaliif orma islaamatti odeessitan je'anii komatan yookaa anaannatan afalaa ta'qiluun akka ormi islaamaa waan isinirraa bareen guyyaa boruu takkaayuu qiyaama'aa isin ratta'an hin beeytanii aylii hin qabdanii duuba rabbiin akki je'e awalaa yaclamuuna anna allaha yaclamu maa yusirruun si ormi yahuda'aa sun akka rabbiin waan isaan dhoyfatanii dalaganii fi wamaa yuclinuun waan isaan dirree baasanii dalagan hunda beeku hin beekanii hin beekan jechuu silaa odoo beekanii akkas hin je'anii ammallee akkas hin dalaganii ومنهم أميون يهود أرى والرواهم بين تجرى لا يعلمون الكتاب إسان توراة الرا همان بيخا إلا أماني وان kijibaa kan kabiirotiin isaanii isaan qabsiifte malee sun kan akka namni yahudaa hin ta'in jannata hin seenu jechuuti kan kabiirotiin yahuda'aa ifuma biraa kaaftee rabbiitu je'e jettee ummata yahudi'itti odeessitee barsiifte wa in hum illaa yadhunnuun ormi yahuda'aa kan nabi muhammaditti amanuu dide sun waan kijibaa malee yookaa waan seyan malee waan dhuga'aa kan islaamarraa isaan dhoowwu hin qaban yadhunnuuna jechuun ni seyan jechuu fawaylun laga ibiddaatitu kan gad fageenyi isaa kaafirri hoggaa itti darbame hanga amata 40 gaduma deemutu qophaayee jira laga akkasiititu laga azaabaa kan akkasiititu kaafiraa qophaayee jira للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ور يوكا إسان توراة حتى إفيت كتبني والرب جئ إلا إيسني وان فئا اتئدأني ثم يقولون هذا من عند الله دوبة وان اتئدأن سن كان ربيت جئ أبدا جئني عوام يهودا برسيسا جركنا جركنا دلقيت عذابة قطعيتها ليشتروا به ثمنا قليلا wanni khabiironni yahuda'aa akkas dalaganiif akka waan saniin addunyaa xiqqoo hin jirre tana bitataniif takkaayuu argataniif. Wanni isaan bifa Nabi Muhammad kan Rabbiin Tawraat keessatti dubbate haqanii dhoysaniif akka ormi Yahuda'aa islaamayee matummaa yookii kabiirummaa dhabanii sababaa saniin addunyaa Yahuda'arraa nyaatuu turan hin dhabneefi. Fawaylun lahum, kabiirotii Yahuda'aa saniif laga ibiddaatitu jira. Mimmaa kasabat aydiihim, sababaa waan kijibaa kan harki isaanii kasabeef jecha. Wawaylun lahum mimmaa yaksibuun, ammas laga ibiddaatu isaanif jira sababaa waan isaan dalaganiif, sababaa isaan kijibaan ummata Yahuda irraa horii nyaataniif jecha. Nabi Muhammad Yahuda'aan Rabbiin isin qixaaxaa, jallinarraa deebi'aa je'ee gorsinaan, waqaaluu, wanni isaan je'an, lan tamassana annaaru illaa ayyaaman macduuda, ibiddi waytii yookaa yeroo xiqqoo malee nun tuqu je'an. Guyyaa lakkaawamaa, guyyaa 40 malee nun tuqu jechuu isaaniti. Guyyaan 40n sun guyyaa 40n zamana Nabi Muusa'aa abbootin isaanii dibicha Rabbi jettee ibaadde yookaa gabbarte. Qul, yaa ergamaa kiyya Muhammad, orma Yahudaa saniin akki jettu: attakhadtum cinda Allaahi ahdan falan yukhlifa Allaahu ahdahu. Si guyyaa 40 malee ibiddi nun gubuu jettan kana Rabbiitu baallama isinii seene moo? Yoo kan baallama isinii seene ta'e, Rabbiin baallama hin diigu. Am taquuluuna cala Allaahi maa laa taclamuun, takkaa si qishna'aafi waan hin beeyne jettanii kijiba Rabbirra keessanii? Ma'anaan kanaa guyyaa 40, guyyaa 40 malee hin gubannuun isaan je'an waan Rabbiin hin je'ini kijiba Rabbirra kaayan malee jechuu. Akkanatti ulamaa Yahudi'ii kijibaan awaama isaanii jalliftee, awaamni isaanitis horii kennee kijiba irratti isaanii kabiirotii isaanii quubsee kijiba irratti isaan jabeessan. Waa xiqqo malee hin gubattan, takkaan gubannu jettee. Duuba Rabbiin wanni isaanin jedhe: bala, ee, ibiddi isin guba, guyyaa 40 qofaa miti, zalaalamii ibidda keessa taa'uudhaa jiraattan. Man kasaba sayyi'atan, namni dilii dalagee, wa ahaaxat bihi khati'atuhu, duuba diliin isaa isa ukkaamsite. Diliin isa ukkaamsun kufri irratti du'uudha. Fa'ulaa'ika ashaabun naar, warri kufri irratti du'e sun warra ibiddaati. Hum fiihaa khaaliduun, isaan zalaalamii ibidda keessa taa'an, kan irraa hin baane, kan gubatanii hin dhumne. Walladhiina aamanu, ammoo warri Rabbitti amanee, wa'amilu saalihaat, waan gaarii dalagan, kan hori'ii fi gurra argatu'uu jecha Rabbii isaanii hin ganne akka yahudi'itti. Ulaa'ika ashaabul jannati hum fiihaa khaaliduun. Jarri sun warra teessoon isaanii jannataati. Isaan warra zalaalamii qananii jannataa keessa taa'u kan irraa hin baane kan duraan dhumne. Darsi وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل gaafa dur ilmaan Israa'iil irraa baallama fuune takkaayuu seensifne dubbadhu. Laa ta'buduuna illa Allah. Baallama san keessatti akki jenneen: Rabbii tokkicha isin uume malee waa takkaan Rabbin je'inaa, takkaayuu Waaqa hin je'inaa, hin cibaadinaa. وبالوالدين إحسانا haadha abbaa keessanii tola. وذي القربى aanaa keessaniifis tola. واليتامى daa'ima takkaa ijoollee abbaan irraa du'eefis tola. والمساكين warra waan qabneefis tola, warra haajame haajaa baasa. وقولوا للناس حسنا nama hunda afaan gaari'iin dubbisa, waan gaari'itti gorsaa. وأقيموا الصلاة صلاة dhaabaa yookaa صلاة. وآتوا الزكاة zakaa baafadhaa. Duuba baallama kana jaalattanii eehamtanii, ثم توليتم eegasii baallama sanirraa garagaltanii, haadha abbaa keessanitti hammaattanii, aana'aa fi yatiima miitanii, nama hunda karaa gaari'iin waan dhuga'atti gorsuu dhiiftanii baallama san diidan. إلا قليلا منكم nama xiqqaa malee irra hedduun keessan baallama san diige. Jarri baallama diige sun abbootii teessanii. وأنتم معرضون isinis yaa ilmaan Israa'iil akkuma abbootii teessanii baallama sanirraa garagaltan. وإذ أخذنا ميثاقكم ammas gaafa baallama biraa isin seensifne takkaa isinirraa fuune yaadadha, kan baallama san keessatti لا تسفكون دماءكم dhiiga keessan gad hin naqinaa wal ajjeesu'uun isinin jenne. ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ammas mana keessanii wal hin baasinaa isiniin jenne wal lolu'uun. ثم أقررتم duuba baallama san eehamtanii akka wal hin ajjeefne, akka biyyarraa wal hin baafne qeebaltan. وأنتم تشهدون isinii akka wal hin ajjeefne ragaa walitti bahu takkaa ifitti bahu. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم duuba eeguma sanii isin lubbuu teessan ajjeeftan, gariin keessan garii keessan ajjeesu'uun. وتخرجون فريقا منكم من ديارهم gariin keessan garii keessan mana isarraa ari'uudhan takkaa baasuudhan. تظاهرون عليهم cubbuu tanarratti walii tumsitanii, بالإثم والعدوان karaa dili'iiti fi walitti roorrisu'uutin. Wa in ya'tuukum usaaraa, yoo warri isinirraa boojiyame horii kenna'a, nyaaba yookaa qilaata harkaa nu baasaa je'ee isinitti dhufan, tufaaduuhum, isaan bittan. Orma isaan booji'eef horii kennitanii isaan baaftanii biyyatti yookaa manatti isaan deebiftan. Akka Rabbiin warra boojiyame furaa isiniin je'etti, wahuwa muharramun alaykum ikhraajuhum, odoo orma boojiyame kana biyyaa baasuun dhoowwamee jiruuti qilaata gargaartanii akka orma keessan kana boojiyan gootanii, duuba eegasii qilaata horii kennitanii biyyatti deebiftan. Dubbiin tun wanni irraa dhufte, biyya Madiina'aa islaaman dura gosa lama, ta Arabaa ta walloltuu fi gosa Yahuda'aa lamaatu jira. Gosti Arabaa lamaan takka Owsi, takka Khazraji. Gosti Yahuda'aa lamaan takka Qurayza, tuun Bani Nadiir. Duuba gosti Yahuda'aa tan Qurayzaa je'aniin gosa Arabaa tan Aws je'aniinif gola taate. Gosti Yahuda'aa tan Bani Nadiir je'aniin gosa Arabaa tan Khazraj je'aniinif gola taatee walitti duulan. Walitti duulanii, wal balleeysanii, wal boojiyanii, biyyaa wal baasan. Duuba ormi Yahudi'ii kan bakka lamatti bayee qilaatan wajji gola gola tayee wal dhayu kun, warra gosa lamaan Yahuda'arraa gosti Arabaa lamaan boojite, gosti Yahuda'aa lamaanuu wal taateti horii baaftee takkaa horii kennitee baafti. Duuba yoonif orma Yahuda'aa kanaan maaliif orma keessan kan hori'iin baaftan kana duraan itti duultanii, kan kaan ajjeeftanii, kaan manaa baaftan je'aniin, wanni isaan je'an, Rabbiitu orma keessan kan booji'amu hori'iin hiikaa takkaayuu furaa je'ee kitaaba isaa Tawraat keessatti nu ajaje je'an. Duuba Rabbiin akki je'een: afa tu'minuuna biba'di alkitaabi wa takfuruuna biba'd? Si isin garii waan Tawraat keessatti amantaniiti garii waan inni dhufeenitti kafartanii je'een. Ma'anaan kanaa warra booji'ame baasun, warra booji'ame baasuu Rabbiin itti isin ajaje, itti isin dirq qeebaltaniiti wal ajjeesu'uu fi qilaata wajji dhaabbattanii orma keessan miidhuu Rabbiin Tawraat keessatti irraa isin dhoowwe qeebaluu diddanii jechuu. فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا. Qixaaxi yookaa yakkiti nama isinirraa waan san dalaguu waan biraatiin miti. Addunyaa tana keessatti saphlatu, xiqqaatu, zaliil tayu. ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب guyyaa boruu takkaayuu qiyaama'a ibidda irra hama'atti naqamu'uu taa'an takkaa deeffaman. وما الله بغافل عما تعملون ربين وان إسان دلقا هندقة إسانف الآية أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة jarri sun warra aakhiraa addunyaatti gurgurate sanneen aakhiraa dhiisanii addunyaa maraxatan falaa yukhaffafu canhum alcadaab jara san qixaanxi irraa hin laaffifamu walaa hum yunsaruun warra isaaniif dirmatu yookaa birmatu kan qixaaxa jalaa isaan baasu hin argatan.